Akkam jirtu hordoftoonni chaayinaalii kootii Inclusiveness University Freshman Course Chapter 2 Paartii lammaffaadhaan walitti deebinee jirra jechuudha. Hordoftoonni koo viidiyoo koo Chapter 1 irraa jalqabdanii akkasumas Chapter 2 Paartii 1 irraa jalqabdanii hordofaa turtan viidiyoo sanniin akka jaalattan abdii guddaan qaba. Maaliifi local example adda addaa akkasumas exam based example adda addaa fudhadhaa isiniif ibsaa ture waan ta'eef baay'ee itti gammaddaniirtu jedheen abdadha. Akkuma beekamu barnoonni kun konseptii isaa hubachuudha malee kiraam gochuu yookiin sammuutti qabachuudhaan qofa qormaata hojjechuun hin danda'amu. Akkasumas rakkoo hawaasa keessa jiru tokko furuuf sammuutti qabachuudhaan osoo hin taane yaada isaa maal jechuu barbaade ka jedhu hubachuu qofaan qormaatas dalaguu akka dandeessanii fi jijjiirama sammuu keessanii irratti dhufu akka jiraatu abdiin qaba. Kanaaf gara mata duree har'aatti seenna jechuudha. Kuni chapter 2 paartii lammaffaa factors that influenced development of inclusion yaa'u paartii 1 irratti chapter 2 inclusion kan jedhu laallee turre amma immoo factors that influenced development of inclusion hammatamummaan kun akka jiraatuuf faaktaroota contributionii godhan yookiin immoo faaktarii wantoota hammatamummaan kun akka dhufuuf sababa isaanii yookiin influence godhan maal fa'aa akka jedhu laallaa jechuudha. Some of the major drivers include community pre-colonial and the indigenous approaches to educational and the community-based programs movements that favor inclusions of their communities members. Hawaasni dhiibbaa ni godha. Hawaasni maalidha? Ijoollee isaanii qaama miidhamaa ta'anii fi ijoollee qaama miidhamaa hin taanes akkasumas vulnerable group warroota ta'an daa'imman haa ta'u maanguddoota haa ta'u qaama miidhamtoota haa ta'u craft workerii haa ta'u minority group haa ta'u kunniin iddoo tokkotti garaagarummaa jiru hubatanii waliin akka jiraatan fedha jechuudha hawaasni. Kanaafuu dhiibbaa hawaasni godhuun inclusioniin kun yookiin hammatamummaan kun dagaagaa dhufee jira jechuudha. Inni biraa immoo inclusioniin kun akka jiraatuuf yookiin akka babal'atuuf sababa kan ta'e tokko activist and advocates aktiivistootaa fi deeggartoota inclusionii kanaa ta'e jechuudha. Hammatamummaan kun gaariidha jedhanii warra yaadan jechuudha. Advocates jechuun the combined voice of primary stakeholders representative of groups of learners often excluded and marginalized from education. Look maal jechuu barbaade tasitti namoonni tokko qaama miidhamaa keessaayis haa ta'u minority groupii keessaa vulnerable groupii keessaa iddoo guddaa namoonni kaan aktiivistii ta'anii saayintistoota hayyoota gurguddoo ta'anii iddoo guddaa namoonni gaanii jiran maal godhu hammatamummaa kana promote godhu jechuudha. Fakkeenyaaf qaama miidhamaan tokko iddoo guddaa yoo ga'e qaama miidhamtootaaf ni qabsa'a jechuudha. Kunoo isa haasaa jira. Fakkeenyaaf representative of groups of learners who often excluded and marginalized from education. Tanaan dura rakkoon exclusioniin kun namichaan hawaasa keessaa ignore godhamaa ture. Rakkoo akka hin baranne dhiibbaan irra gahaa ture. Garuu akkuma sanatti jidduu sana keessatti baratee iddoo guddaa ga'e qaama miidhamaan tokko qaama miidhamtoota birootiif maal ta'a jechuudha. Ni qabsa'a yookiin immoo inclusioniin akka jiraatu motivate godha jechuudha. Inni sadaffaan immoo inclusioniin akka develop ta'uuf sababa kan ta'e the quality education and the school improvement movement. Quality education and qulqullina barnootaa fi fooyya'insa sochiiwwan adda addaa keessatti mul'ataa turan. Qulqullinni barnootaas kan jiraatu maal jenneerra inclusionii yoo jiraate efficient resource application ni jiraata inni. Fakkeenyaaf mana barnoota dabalataa qaama miidhamtootaaf jedhamee ijaaramu suni nafa yeroo sun hafe resoursiin haala gaariin efficient ta'e itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Resource irraa isatti qisaasa'u hin jiru jechuudha. Quality education daa'imman garaagaraas diversity adda addaa keessatti yoo baratan garaagarummaa adda addaa keessatti yoo baratan yaadni adda addaa dandeettiin adda addaa waan jiruuf achi keessatti iskilii isaanii develop godhachuu danda'u jechuudha. Diversity keessatti yoo baratan namoota garaagaraa bakka tokkotti yoo baratanii miira iskilii adda addaa kan develop gochuu danda'anii jechuudha. Akkas the issue of quality access and inclusion are strongly linked and contribute to the understanding and the practice of inclusive inclusive education as being the responsibility of education systems and the school. Kanaafuu quality barnootaa dhimmi quality barnootaa fi inclusionii kun strongly wanta wal qabateedha jechuudha. Qulqullinni barnootaa jiraachuuf
hammatamummaan jiraachuu qaba. Kana jechuun namoonni hundinuu qaama miidhamtoonnis namoonni fayyaa qabanis bakka tokkotti jeneraal kilaasii keessatti mana barumsaa tokko keessatti barachuu qabu. Kana jechuun haala wal fakkaataan tiriitmentii wal fakkaataa argachuu qabu jechuudha miti. Qaama miidhamtootaaf gargaarsa barbaachisu godhaa fi bakkuma tokkotti akka baratan gochuu jechuudha. Sababa kanarraa kan ka'e quality educationii kunii fi school improvement systemiin kun yookiin school improvement movementiin kun inclusioniin akka develop ta'u taasiseera jechuudha. Involvement of international agency. The United Nations is a major influence on the development of inclusive education policy and practice to speed progress towards the education's goals. Involvement of NGOs, movement networks, and the campaigns seek to bring policies and practices together, involve stakeholders based on different situations. Giddugalummaa biyyoota United Nation biyyoota gamtoomanii fi akkasumas NGO'n tokko tokko maal ta'u inclusionii kana ni deeggaru jechuudha. NGO'n tokko tokko kanuma irratti focus godhanii kan hojjetan jiru jechuudha. Qaama miidhamtootaa fi namoota kaawwan akkasumas dubartoonni, manguddoonni, different minority groupiin kunniin iddoo hojii tokkotti hirmaatanii iddoo mana barumsaa tokkotti waliin hirmaatanii akka waliin baratanii promote kan godhan NGO'n tokko tokko jechuudha. Inni biraa immoo other factor the current world situations and the practical experiences in education. The current world situation present challenges. Fakkeenyaaf haalonni amma jiran tokko tokko immoo inclusionii kana deeggaruu jechuudha harki caalaan isaanii. Walumaa galatti factors that influence the development of inclusion ka jedhuuf community dhaan jira, activists and advocates. Kunniin immoo warroota qaama miidhamtoota keessaa haa ta'u vulnerable groupii keessaa iddoo guddaa gaan deebi'anii vulnerable groupii sanaaf yookiin qaama miidhamtoota sanaaf qabsaa'anii jechuudha. Inni biraa immoo the quality educations and the school improvement is also the factors that influence the development of inclusion. Kanniin jechuudha. Inni biraa immoo benefits of inclusion. Faayidaan hammatamummaa maalidha? Faayidaan namoonni hundinuu iddoo tokkotti haala wal fakkaataa keessatti jiraachuudhaan garaagarummaa jiran wal hubatanii wal danda'anii jiraachuu maalidha jechuudha. Communitiin maal irraa fayyadama inclusion irraa? Faamiliin maal irraa argata? Ticheeriin maal irraa argata inclusionii yoo jiraate? Barattoonni maal fayyadamu ka jedhu. Benefits for students with special need education. Fakkeenyaaf barattoonni special gargaarsa addaa barbaadan yookiin fedhii barumsa addaa barbaadan yoo kana jechuun qaama miidhamtoonni yoo namoota normaalii wajjin bakka tokkotti dhufanii baratan wantoonni isaan fayyadaman. In inclusive setting people will develop appropriate models of behavior. Amala gaarii qabaatu yoo bakka tokkotti baratanii amala sirrii ta'e horatu. Improved friendship with the social environment. Yaa friendship kanneen shamaddadu isin gaafatu hubachuma bichaadha jechuudha. Yaa diversity'n garagaraa bakka tokkotti dhufee yoo baratu maaltu jira jechuudha. Friendship jira jechuudha. Increased social initiation, interaction, relationship and networks. Yaa diversity'n adda addaa qaama miidhamtoonnii fi namoonni normaal ta'an akkasumas vulnerable groupii fi namoonni vulnerable groupiin taane gaafa bakka tokkotti waliin jiraatanii wal danda'anii mana barumsaa tokko keessatti waliin baratanii organizationii tokko keessa wajjin hojjetan ta'e maaltu jiraata jechuudha. Relationshipin jira, interactionin jira, networking jira jechuudha. Gain peer roles models for academic, social and behavioral skill. Yaa roolii garagaraa baratu jechuudha. Social skill garagaraa baratu jechuudha. Gaafa hawaasni kunniin wal danda'ee waliin jiraatu jechuudha. Increased achievements of individualized education program. Achievementiin namoota tokkoon ni dabala jechuudha. Fakkeenyaaf qaama miidhamaan tokko hawaasa ijoollee qaama miidhamtoota hin taane wajjin iddoo tokkotti gaaf baratatee dandeettii addaa horachuu isaa hawaasni ni arga hawaasa keessatti baratate. Kanaafuu carraa hojii isaa daddafee argachuu guddaadha jechuudha. Greater access to general curriculum. Yaa curriculumii waliigalaa argachuutu dhufa jechuudha. In generally kunniin faayidaan isaa kana jettanii qabachuu hin dandeessanii yaada positive ta'e kamiyyuu generalize gochuudhaaf tokkoon laaluu irra osoo hin taane iddoo barbaachisaa ta'etti waliin laalla. Yaada positive ta'e benefits of inclusion for students, for communities, for families, for teachers jennee yoo dubbannu yaada positive ta'e bicha expect gootuu jechuudha qormaata irratti.
akkasumas isinis brainstorming keessan fayyadamtanii yaada positivii fayyadamta. Fakkeenyaaf communityidhaaf wanti inni fayyadamu maalidha kan jedhu yaada positivii ta'e burqisiistuu jechuudha. Benefits for persons without special need education. Fakkeenya even namoota qaama miidhamaa hin taaneef yookiin fedhii barnoota addaa hin barbaanneef jechuun namoota normaalii ta'aniif iyyuu faayidaa qaba jechuudha inclusioniin. Fakkeenyaaf have a variety of opportunity for interacting with their age peers who experience same special need education inclusive school setting. Interactionii garaagaraa akka baratan wal danda'u baratu jechuudha. Namoonnummaan normaaliin qaafa namootuma qaama miidhamtootaa fi vulnerable groupii adda addaa namoota marginalized ta'an wajjin bakka tokkotti baratanii wal danda'u baratu, toleraansii baratu. Kun taadha namoota qaama miidhamaa hin taane iyyuu ni fayyada jechuudha inclusioniin. Kanaafuu positive eegduu jechuudha walumaa galatti benefit ka jedhu kanniin osoo irra darbines baay'ee bareedaadha yeroo irratti gubuu irra maaliifi qormaata irratti expect kan gootanii which of the following are the benefits of schools for students with disability, which of the following is the benefits for students without disability, which of the following is the benefits of inclusions for communities, for teachers, for students ka jedhu kanniin yaadni isin expect gootan qormaata irratti yaada positiiviidha jechuudha. Yaada positiivii hin taane filannoo keessan galfattanii jechuudha. Benefits for teachers, that is normal. Amma endoo boqonnaa kana wanti carra qabeessa isiniin jedheefanii gaafiin baay'een as keessaa ba'a. Garuu jecha inclusion jedhuu fi benefits of inclusion jedhu positivityidha yoo qabattanii bakka qormaatanii dalagdu jechuudha. For teachers, they have more opportunities to learn new ways to teach different kinds of students. Barsiisonni karaa barattoota adda addaa maaliifi inclusion yoo jiraate hammatamummaa yoo jiraate barattoonni fedhii addaa qabanii fi barattoonni qaama miidhamaa illee hin taane bakka tokkotti general kilaasii keessatti baratu waan ta'eef maal ta'u barsiisaan salphumatti methodology garaagaraa develop godhata jechuudha. Karaa isaan ittiin barsiisuu garaagaraa develop godhata jechuudha. They gain new knowledge such as different ways children learn and can be taught. Karaa namoota daa'imman garaagaraa ittiin baratanii fi karaa daa'imman ittiin barsiisan karaa adda addaa baratu jechuudha. Yaada positiividha jechuudha kaagamaasaa jiru. They develop more positive attitudes and approaches towards different people with diverse needs. Kanaafuu positive attitude horataa dhufuu jechuudha. Barsiisonni ilaalcha positive ta'e horataa dhufuu, approach positive ta'e horataa dhufuu, akkaataa diversity ittiin treat godhaniin jechuudha. Kunni hundinuu positivity haasaa waan ta'eef kanaafuu benefits for teachers yoo jenne yaada positive ta'e kamiyyuu ka barsiisaa ilaallatu qormaata keessaa filachuudhaan deebisuu ni dandeessu jechuudha. This is normal. I advise you to only think the positive ways or the positive importances of inclusions. Benefits for family or parents yaadni isiniin jedhe sirriitti isiniif galeera jedhee yaada. Benefits of inclusion for family, for students, for teachers, for communities, for country ka jedhu yaada positivii tokko ofii keessaniyyuu maal gochuu dandeessu jechuudha. Brainstorming, by the way brainstorming jechuun yaada ofii kan keetii irratti burqisiisuu jechuudha. Faayidaa inni qabu. Fakkeenyaaf faamiliidhaaf faayidaa akkamii qaba inclusioniin? Learn more about how their children are being educated in schools with their peers in an inclusive environment. Namoonni maal ta'u faamilii akkamii hubatu daa'imman isaanii akkamitti barattoota wajjin mana barumsaa tokko keessatti akka barachuu qaban baratu jechuudha. Fakkeenyaaf hawaasa duraanii traditional family yoo fudhanne maatii qaama miidhamaa yookiin daa'ima qaama miidhamaa yoo qabaatanii manatti dhusu abaarsa rabbiin nutti ergee jedhanii itti saalfatu maal ta'u manatti dhusu. Garuu gaafa hawaasa keessatti inclusioniin kun jiraate hammatamummaan jiraate daa'imman qaama miidhamaa ta'anillee baratanii iddoo gurguddaa gaanii arganii hawaasni maal ta'a jechuudha. Daa'imman isaanii akkamitti akka achi keessatti barachuu qabanii fi akkamitti akka success gochuu qaban ni beeku jechuudha. Kanaaf dhoksuu hin dhiisu jechuudha. Baasanii akka carraa barnoota argatan taasisuu jechuudha. Kunniin positivity yookiin benefits for family yookiin parent. Daa'imman kunniin gaafa baratanii iddoo wayii gaanii daa'imman qaama miidhamtoonni kunniin gaafa baratanii iddoo wayii gaanii maatiin akkam ta'a daa'imman kun independent ta'u even garagalaniiti yookiin maatii isaanii gargaaruu ni danda'u jechuudha. Become personally involved and feel greater sense of accomplishments in helping their children to learn. Laala kareef isiniin jedhe kun. Even ofii isaaniitiyyuu qooda fudhatu jechuudha. Daa'imman isaanii deemanii akka barataniif qooda fudhatu jechuudha. Feel valued,
consider themselves as equal partners in providing quality learning opportunities for children. daa'imman isaanii akka gatii qabanitti hubatu. Opportunity garagaraa daa'imman isaanii kennuuf mana barumsaa keessatti gara daa'imman gara mana barumsaa erguu jechuudha. Generally haganoo qaanneengaa kunniin immoo akkuma isin jedhe benefits for family ka jedhu nothing sammuutti qabachuu yookiin maal gochuu kiraam gochuu isin gaafatu jechuudha. Maaliif yaada dhibbaa ol yookiin kumaatama ol maddisiisuu dandeessa benefits of inclusions for family yookiin for parent ka jedhu jechuudha. Benefits for society hagamma yaada boonusii qormaata irratti dhufanii kunniin akka boonosiitti fudhachuu qabdu jechuudha. Sababni isaa benefits of inclusion for society gaaf jettan yaada positiiviidha jechuudha. Kanaaf inclusion goes beyond education and should involve consideration of employment, recreation, health and living condition. Inclusion in akka barumsa curriculum mootummaan kaa'u oli jechuudha. Health barattoota irratti xiyyeeffata. Haala jireenya isaanii fooyyessuuf fakkeenyaaf kaayyoon inclusion keessaa tokko barattoonni biyya tokko keessatti namoonni hirkattummaa jiraatan balleessuudha. Fakkeenyaaf yeroo baay'ee namoonni qaama miidhamaa ta'anii fi dubartoota ta'an maatii irratti hirkatanii abbaa warraa irratti hirkatanii jiraatu. Garuu inclusioniin maal jedhaa? Ilaalcha kana balleessee namoonni hundinuu carraa dhiironni namoonni normaaliin kuwwan argatan hunda argatanii carraa bizineesii yookiin qabeenya mataa ofii horachuu akka qabaatanii fi akka dagaagan taasisa. Kun immoo living condition individually fooyyessuu keessatti gahee guddaa qaba jechuudha inclusioniin. Involve transformation across governments and other agencies at all levels of society. Yaw jijjiiramni akka jiraatu taasisa jechuudha. Mootummaa fi agensiiwwan mootummaa adda addaa society keessatti argaman irratti jijjiiramni akka jiraatu taasisa jechuudha. Walumaa galatti kunillee yaadota positiivii asirra jiran kanneen laaluu dandeessu jechuudha. Wanta addaa wanta qabatanii waan hin qabneef faayidaa inclusion for society ka jedhu yaada adda addaa ofii keessaniyyuu asirra ka jiru kan qabatena. Maaliif yaada barbaadan yoo qabattan yoo maddisiistan kunniin asirra ka jiru dabalata ijoodha jedhameeti malee yaadota kumaa olis maddisiisuu dandeessu jechuudha faayidaa inclusion. Ultimate goal of inclusion. The ultimate ማለት jechuun the final goal of inclusion. Kaayyoon inclusionii inni tokkoo fi tokko inni dhumaa maalidha? Walumaa galatti barnoonni inclusionii kun kan kennamuuf maalidha? Maal fiduudhaaf? Bu'aa maaliif gooliin kaayyoon dhumaa keenya kaayyoon dhumaa barnoonni kun kennamuuf akka barannu taasifamneef maalidha? The goal of inclusive education is to create a school where everyone belongs. Mana barumsaa namoonni hundinuu keessatti barachuu danda'an uumuudhaaf. By creating inclusive schools, in turn create welcoming places in the communities for everyone after school year end. Lala erga barnoota kana barannee xumurree booda environmentii namoota hunda hammatu fakkeenyaaf fuuldura carraa bulchiinsaa ta'uu yoo argatte carraa ekonomistii ta'uu yoo argatte poolisii meekarii ta'uu yoo argatte carraa garaagaraa injineeraa ta'uu yoo argatte maal consider gochuu dandeessaa jechuudha yoo barnoota kana baratte fakkeenyaaf mana yuunivarsiitiin tokko yookiin manni barumsaa tokko ijaaramuun dura barattoota hundaaf mijataadha. Environmentii kana mijataa ta'a. Fakkeenyaaf qaama miidhamtootaaf biildingii irra baanii barachuu hin danda'an. Kanaafuu kilaasii fuluur irra ta'e qaama miidhamtoonni salphatti irra koranii barachuu danda'anii ijaaruu environmentii salphatti isaan keessa deeman kophaa isaatti namni ija lama hin qabne environmentii keessa deemu. Environmentii smooth ta'e wayii akka ijaarru yookiin immoo akka qopheessinuuf nu gargaara jechuudha. Students educated together have greater understanding of differences and diversity. Laala konseptii kana barattoonni diversity keessatti baratanii more maal qabaatu jechuudha. Garaagarummaa jiru hubachuu keessatti dandeettii hubachuu guddaa qabu jechuudha. Barattoonni waliin baratan garaagarummaa jiru salphatti hubatu jechuudha. Students educated together have fewer fears about differences and disability. Barattoonni iddoo tokkotti baratan yookiin waliin baratan sodaa guddaa hin qabani garaagarummaa jiru sirriitti hubatu kana jechuudha. An inclusive school culture creates better long-term outcomes for all students. Ana osoo akka kiyyaati wantoota kanneen qabachuu iyyuu hin qabdan. Sababni isaa hiika inclusion jedhu yoo beektani
kunniin true false irra akkanuma deebi'ee dhufa. Kanaafuu hiika inclusion jedhu qara isinitti hime. Inclusion jechuun understanding the existing difference, treating the differences equally without discrimination, appreciating individuals, every diverse groups to learn together, to work together. Diverse groupii garaagarummaa jiran namoota garaagara ta'an bakka tokkotti akka waliin hojjetan, akka waliin baratan, akka waliin jiraatan garaagarummaa jiru hubatanii wal qarqaaranii rakkoo walii dhoksanii rakkoo walii wal gargaaranii waliin jiraachuu jechuudha jedheera inclusionii yeroo jalqaba chapterii kana jalqabnu jechuudha. Kanaaf hiika sana yoo hubattan kunni isuma irra deebi'ee haasa'a jechuudha. Those students will be the teachers, principals, doctors, lawyers and the parents who build communities where everyone belongs. Yaa namoonni barattoonni barnoota inklusiivii kana baratanii maal ta'uu danda'u gara fuuldura barsiisaa ta'uu danda'u, daayirektara ta'uu danda'u, doktora ta'uu danda'u, ogeessa seeraa ta'uu danda'u, maatii parents who build communities where everyone belongs. Maatii isaanuu maatii ofii horatanii jiraachuu danda'u. Yeroo barsiisaa ta'anitti akkamitti akka garaagarummaa jiru yookiin barattoota garaagaraa tiriit gochuu akka qaban ni baratu. Daayirektara gaaf ta'anii garaagarummaa jiru hubatanii akkamitti danda'anii tiriit godhanii jiraachuu danda'u ni baratu. Doktoroo ta'anis ogeessa seeraas yoo ta'e garaagarummaa jiru hubatee hojii isaa hojjetaa jechuudha. Kana bakka ultimate goal of inclusion generalize yoo goonu immoo in general the ultimate goal of inclusiveness to create inclusive society. This is the general ultimate goal of inclusiveness or inclusion. Kaayyoon barnoota inclusionii kana barannuuf inni dhumaa yoo generalize goonu inclusive society uumuudha. Inclusive society jechuun hawaasa hunda hammataa ta'e jechuudha. Hawaasa qaama miidhamaa of keessaa ignore godhee namoota qaama miidhamaa hin taane irra wajjin jiraatu osoo hin taane hawaasa dubartootaa fi minority group yookiin groupii hawaasa sabni isaanii xiqqoo ta'ee fi hawaasa keessatti jibbamantu jiru. Fakkeenyaaf craft workerii fa'aa isinii kaaseera. Warroota iron smithii fa'aa, warroota biratii tuman yookiin sibiila tumtuu sibiilaa sanniin fa'aa of keessaa baasa hawaasni yeroo baay'ee. Warroota hiyyeessa ta'an poverty poor warra ta'an warroonni dureessa ta'an kun ofirraa maal godhu hirmaannaa hawaasaa keessaa ni gatu, hojii hirmaannaa hawaasaa garaagaraa keessaa ni gatu, maal godhu kanneen hir'isanii hawaasa hundaan mataa garaagarummaa jiru hubatee wajjin jiraatu uumuudha. Kana jechuun inclusive society dha jechuudha. The ultimate goal yoo generalize goonu jechuudha inclusive society. Inclusive society jechuun maal jechuudha? Kanaafuu kareeffama isinitti himisan is a necessary precondition for inclusive growth. Necessary precondition for inclusive growth. Kana jechuun maal jechuudha? Inclusive growth jiraachuuf inclusive society jiraachuu qaba jechuudha. Konseptii kana si qabadha qormaata irra ni dhufti. Dash is a necessary precondition for inclusive growth jedha. Kanaafuu inclusive society ta'a jechuudha yeroo san. Yeroo baay'ee blank space irra dhufti. Maal jechuudha kun? Inclusive growth jechuun immoo hawaasa namni tokko keessatti hiyyoomee yookiin qaama miidhamaan keessatti dependent ta'ee namarratti hirkataa ta'ee namoonni normaalii ta'an keessatti guddatan. Hawaasa dubartoonni keessatti hiyyoomanii dhiironni keessatti durooman osoo hin taane hawaasa dubartoonnis qaama miidhamtoonnis namoonni fayyaa qabeessis manguddoonnis namoonni minority group vulnerable group ta'an kamiyyuu wal qabatanii haala wal fakkaataa ta'een keessatti dagaagan inclusive growth jennaan jechuudha. Laala qaama miidhamanis namoota normaalii wajjin economically, emotionally, psychologically, socially, politically walqixa dagaaga yoo ta'e inclusive growth jiraata jechuudha. Kana jechuun tokko keessatti hiyyoomee, tokko keessatti dhiibamee, tokko keessaa marginalize ta'ee kuuwwan keessatti kan dagaagu osoo hin taane hundinuu wal fakkaataadhaan haala wal fakkaataa ta'een keessatti dagaaguu yoo danda'e, guddachuu yoo danda'e, independent ta'uu yoo danda'e, qabeenya biyyi qabdutti fayyadamuu walqixa fayyadamuu yoo danda'e, mana fayyaatitti, mana barumsaatitti, organizationii jiran iddoo hojiititti walqixa fayyadamuu yoo danda'anii jedhan waliin guddatu. Inclusive growth jira. Kun inclusive growth jedhama. Kanaafuu inclusive growth jiraachuun dura maaltu jiraachuu qaba jechuudha? Inclusive society jiraachuu qaba. Kanaafuu hawaasni hundaan mataa yoo jiraate maaltu dhufa? Inclusive growth dhufa jechuudha. Dagaagina walootti dhufa. Dagaagina waliin guddachuutu dhufa jechuudha. Yoo maaliin jiraate inclusive society. Konseptii isaa isinii galee reedha yaada. Inclusive society is a society which does not exclude or discriminate
against its citizens on the basis of disability, caste or status, race, gender, family, or community. A society which levels the playing fields for investments and leaves no one's behind. Inclusive society jechuun inclusive hawaasa maal ta'e jechuudha. Sex gender irratti hundaa'ee sex irratti hundaa'ee family yookiin community irratti hundaa'ee reesii sabummaa irratti hundaa'ee qaama miidhamtummaa irratti hundaa'ee yookiin firummaa irratti wantoota garaagaraa irratti hundaa'ee hawaasa wal qoqqoodu citizenii isaa yookiin hawaasa isaa qoqqoodu osoo hin taane hawaasa kanniin kan maal godhu jechuudha. Bakka tokkotti garaagarummaa jiru danda'ee waliin jiraachuudhaan environmentii keessatti nama kamiyyuu maal godhuu kan hin dandeenye jechuudha. Of duuba isaaniitti hambisuu kan hin barbaanne inclusive society jennaan. Duuba isaaniitti jechuun economically barnootaan illee haa ta'u educationally, economically, politically, psychologically nama kamiyyuu of duubatti hambisuu kan hin barbaanne kanneen hundumaayyuu wal faana guddisuu dagaagsuu kan barbaadu inclusive society jennaan. Walumaa galatti the ultimate goal of inclusive barreessi jedhamee writing irra dhufuu danda'a. To build inclusive society. Inclusive society is a precondition for inclusive growth. Akkasi qabattu jechuudha. Features of inclusive environment. Yaa'u positive dha ammallee positively yaaduudha. Amalli inclusive environment maalidha? Environment that embrace feel respected by and connected to one another. Inclusive environment amala isaa keessaa fakkeenyaaf naannoo hundammataa ta'e. By the way, inclusive society, inclusive environment, inclusive policy, inclusive leadership ምናምን jedhamee waamamaa jechuudha. Fakkeenyaaf inclusive leadership yoon jedhamuufis bulchiinsi tokko hawaasa normaalii ta'an qofa irratti dhiira qofa irratti xiyyeeffatee dubartoota cunqursaa ta'e inclusive leadership jedhamu jechuudha. Kanaaf environment inclusive environment jechuun physical environment amma irra deemnu kana fakkeenyaaf irra jiraannu kana jechuudha. Fakkeenyaaf manni barumsaa yuunivarsiitii nuti keessatti barannu hawaasa qaama miidhamaa ta'aniif fakkeenyaaf nama miila lama hin qabneef nama ija lama hin qabneef akka keessa socho'aniif mijataadha moo mijataa miti kan jedhu jechuudha. Kanaafuu inclusive environmentiin amalli isaa embrace feel respected and connected to one another. Environmentii keessatti namoonni hundinuu akka kabajaman feel godhanii fi waliin jiraatanii jechuudha. It welcomes all peoples regardless of disability and other vulnerability. Environmentiin inclusive environmentiin yookiin naannoofni nuti keessa jiraatnu inclusive jedhamuudhaaf yoo maal ta'e jechuudha environmentiin suni namoota hundumaa ofitti kan hawwatu fudhatu ta'e. Fakkeenyaaf iddoon nuti jiraannu isteerii adda addaa qaba yoo ta'e fooqii irratti baranna yoo ta'e fooqii irra galla yoo ta'e yookiin biyuldiingi irra galla yoo ta'e doormiin keenya fa'a kunniin qaama miidhamtootaaf mijataadha miti jechuudha. Qaama miidhamtootaaf fulurii ta'uu akka qabuu fi environmentiin yuunivarsiitii sana keessa jiru yookiin organizationii iddoo hojiis haa ta'u environmentiin jiru sun gufuu takka kan qabnee fi akka barbaadanitti qaama miidhamtoonni ija lama hin qabnee fi luka lama hin qabne akkaataa isaan socho'uuf mijatuuf haala mijeessuudha jechuudha. By the way, inclusive education is broader than formal education jenneerami. Wantoonni namoota qaama miidhamaatiif goonu namoota normaaliidhaaf maalidha? More conducive yookiin more comfortableidha. Fakkeenyaaf qaama miidhamtootaaf jennee environmentii smoothii ta'e tokko yoo ijaarru namoota kaan biraatiif san caalaa mijataadha mire namoota normaalitiifis jechuudha. Kana major characteristics of inclusive environment, it ensures the respect and the dignity of individuals, provides accommodations willingly and proactively. Persons with disability are welcomed and are valued for their contributions as individuals. Environment namoonni qaama miidhamaa ta'an keessatti jiraachuu danda'anii fi keessatti eenyummaa isaanii agarsiisuu danda'an jechuudha. Inclusive environment kamaan malaalle kana inclusive environment jechuun maal jechuudha? A place that is adjusted to individuals' needs and not vice versa. Look, warroonni viidiyoo kana hordofaa jirtanii konseptii amma asitti isinii himu kana sirriitti qabadhaa. Inclusive environment jechuun naannawa inclusive ta'e yookiin iddoo hundammataa ta'e jechuun a place which is adjusted to individuals' needs and not vice versa. Jechuun maal jechuudha? Naannawa nuti fedhii namootaatiif mijataa akka ta'u goonu kana malee
Nooti vice versa jechuun immoo namoonni sun dammoo environmentii sanaaf mijataa akka ta'an gochuu jechuudha miti. Fakkeenya yuunivarsiitii keessatti by the way fakkeenya yuunivarsiitii wanti fudhadhuuf koorsiin kun yuunivarsiitii keessa kennama waan ta'eefidha jechuudha. Yuunivarsiitii keessatti biyuuldiingii irratti baratu yoo ta'e qaama miidhamaan ija lama hin qabne tokko fakkeenyaaf isteerii jira yookiin immoo darajaa irra ba'an jechuudha. Darajaa sanarra qaama miidhamaan ija lama hin qabne sun koruu hin danda'u yookiin biyuuldiingii sanarra ba'ee barachuu hin danda'u. Kanaaf maal gochuun barbaachisaadha jechuudha. Isteerii yookiin isa darajaa ture sana liiftiitti jijjiiruu yookiin immoo kilaasii qaama miidhamtoota gara fuluuriitti jijjiiruu. Laala nuti amma ka'een nu gochaa jirru fedhii namoota dhuunfaatiif environmentii sana adjust gochaa jirra yookiin environmentii sana haala mijeessaafii jirra malee nama ija lama hin qabne sirreessinee fooqii yookiin gamoo sanarra bahee akka baratu gochuu hin dandeenyu jechuudha. Nooti vice versa ta'e jettutu isii agarsiisti. Have you seen? Have you got my point? Kana jechuun namootatu adjust yookiin namoota qaama miidhamtoota ta'an santu environmentii sanaaf adjust ta'u osoo hin taane environmentii sana mijeessinaaf yookiin adjust goonaaf jechuudha. That individuals are adjusted to the environment needs. That individuals are adjusted to the environment needs. Kana jechuun a place that adjusts to individuals needs and not vice versa means that individuals are adjusted to the environment needs jechuudha miti jechuudha. Asitti confusion akkasinitti nuumne not vice versa jechuun maal jechuudha? Individualii sana environmentii sanatti adjust goona osoo hin taane environmentii sana namoota sanaaf adjust goonaaf yookiin haala mijeessinaaf jechuudha. It acknowledges that individual differences among individuals are a source of richness and diverse and not problems and that various needs and the individual's pace of learning and development can be met successfully with wide ranges of flexible approaches. Yaw inclusive environmentiin kun garaagarummaa jiru akka qabeenyaatti ilaalaa jechuudha, akka durummaatti ilaalaa, akka rakkooti yookiin akka rakkootti ilaalu. Kana jechuun jecha inclusion jedhu yoo hubattanii wantoonni haasamaa jiru kunniin yoo filannoo irras haa ta'uu true false irra dhufe baay'ee isinii hubatamaa jechuudha. Successfully with a wide range of flexible approach dha jechuudha. Environmentiin kun yeroo hundaa flexible dha. Qaama miidhamtootaaf wantoonni gufuutti ta'uu jiraate yeroo kamiyyuu wantoota isaanii adjust godhaa deemna jechuudha. It involves continuous process of changes directed towards. Yaw environmentii sana yeroo hundumaa itti fufiinsaan sirreessaa deemna jechuudha. Yaw yeroo tokkotti environmentii tokko yookiin yuunivarsiitii tokko yeroo ijaaramu yookiin organizationii iddoo hojii tokko yeroo ijaaramu qaama miidhamtoota fedhii isaanii guuta jedhamee guutumaan guututti perfectly ijaaramuu dhabuu danda'a. Erga qaama miidhamtoonni achi keessatti socho'uu jalqabanii wantoota isaanitti gufuu ta'an continuously change gochuu qabna jechuudha. Kanaadha. Characteristics of successful environment. Successful environment kan jennu guutumaan guututti environmentiin sun diversity jiru welcome godha yoo ta'e yookiin namoota hundaaf mijataa ta'a. Qaama miidhamaafis qaama miidhamtoota warra hin taaneefis mijataa ta'a kan ta'e amala isaa yoo laalle it develops well school environment process and promote inclusiveness and quality provisions practice that are responsive to individuals and needs. Yaa kun environmentiin kun maal godha? Successful environmentiin kun promote inclusiveness and quality provisions and practice that are responsive to the individuals. Fedhii garaagarummaa jiruu fi akkasumas fedhii namoota dhuunfaa irratti hundaa'e wantoota garaagaraa irratti adjust gochuu irratti fi quality provision yookiin practice kennuu irratti xiyyeeffata jechuudha. Successful environmentiin jechuudha. Characteristics of successful inclusive environment keessaa inni tokko jechuudha. By the way wantoota amma ilaalaa jirru kan hunda qabachuu isin barbaachisu jedhee yaada. Because inclusive environment is promoting pro social activity. Hojiiwwan hawaasaa promote gochuu keessatti gahee guddaa qaba. Kunniin positive dha waan ta'eef qormaata irratti wanti isin hubachuu qabdan ammoo inclusive kana irratti yookiin inclusion course kana irratti wanti isiniif kennu recommendation yookiin advice dha irra caalatti jechuudha. Sababni isaa concept yoo qabattanii sirriitti hojjechuu dandeessu waan ta'eef jechuudha.
It make provide service and the facilities equal accessible to all peoples. It involves mobilizing resources within the community. ያው ኩኒ ሁንድን ዋገማ positivity inclusive environment characteristics of inclusive successful inclusive environment ይላላ ጅሩ ያዶኒ positivity ታን ሁንድኑ ፋይዳ yookiin characteristics inclusive environment to fakkeenya jala kanarra yoo ilaaltan it also the classroom responsive to the diversity of individuals academic social and personal learning classroom immaan yookiin demo manneen barnoota kilaasiiwwan barnoota iyyuu fedhii namoota dhuunfaa yookiin namoota adda addaatiif fi hawaasa adda addaatiif maal ta'e kan ta'e jechuudha responsive kan ta'edha jechuudha fakkeenyaaf kilaasiin tokko namoota hunda hammatuu hin danda'u ta'e jechuun hammatuu hin danda'u jechuun bal'inna isaa osoo hin taane namoota qaama miidhamaa ta'aniif mijataa hin ta'u ta'e keessi isaa fakkeenyaaf nama ija lama hin qabneef sleepy odoo ta'e fakkeenya mucucaachisaa odoo ta'e environment sana akka namoota saniiniif mijataa ta'utti maal gochuudha sirreessuu jechuudha. Amma inni ijoon konseptii barnoota kana keessatti ilaaluu qabnu barriers to inclusion. Barriers to inclusion. Barriers to inclusion. Inni kun isa sirritti namoonni hundinuu qayyabachuu qabanidha. Barriers to inclusion kana jechuudha. Maaltu inclusioniin akka hin jiraanne yookiin hammatamummaan akka hin jiraanne hawaasa keessatti biyya tokko keessatti gufuu ta'a jechuudha. Barriers to inclusion. Problem related with social values and the beliefs. Rakkoo akka ilaalcha hawaasaati jechuudha. Inni tokko jechuudha gufuu kan ta'u. Particularly the communities and the policy makers negative attitude towards students with disability and vulnerability. Fakkeenyaaf hawaasni namoota qaama miidhamtootaa fi vulnerable group ta'aniif yeroo baay'ee yeroo poolisii baasan yookiin immoo ilaalcha maalii qabu jechuudha negative qabu. Fakkeenyaaf hawaasni maal ta'u qaama miidhamaa manaa qabu ta'e qaama miidhamaan kun barateessa gaa ittiin dammoo rakkoo yookiin abaarsa waaqarraa nutti dhufteefaa jedhanii manatti dhossu. Hawaasa keessatti hojiiwwan qooda garaagaraa akka hin qabaanne gadi qabu. Kana jechuun yeroo hunda qaama miidhamaan suni isaan irratti hirkatee akka jiraatuu fi carraa barnoota argatee of danda'ee akka hin jiraanne godhu jechuudha. Akkasumas poolisii meekariin tokko fakkeenyaaf dhaabbanni tokko saratanyaa qacaruudhaaf hojii baasa yoo ta'e yookiin immoo even kama poolisii gibbii yookiin yuunivarsiitii iyyuu isin haa fudhadhu ministeera barnootaa jechuudha. Fakkeenyaaf barattoonni ija hin qabne yookiin rakkoo fayyaa qaban ija tokko hin qabne yookiin qaama miidhamaa harka hin qabne rakkoo fayyaa qaban walumaa galatti maal akka fakkeenyaaf akka gibbii keenya akka yuunivarsiitii keenyaatti yoo isin fudhadhe heelzii hin seenan. Kana jechuun namoonni qaama miidhamaa ta'an suni heelzii barachuu dadhabanii osoo hin taane sababa isaan qaama miidhamaa ta'aniif qofa hammatamummaa yookiin namoota isaanii wajjin deemanii akka baratanii galma isaanii akka hin geenye dhoorgamuu jechuudha. Maaliidhaaf negative attitude poolisii meekarii kanaa fi hawaasa irraa kan ka'e jechuudha. Inni biraa immoo economic factory dha inclusionii kana yookiin hammatamummaa kana kan fidu jechuudha. This is mainly related to poverty family communities and the societies at large. Fakkeenyaaf economic factory illee inclusioniin akka hin jiraanne godha. Fakkeenyaaf namoonni qaama miidhamaa kana manaa qaban yeroo baay'ee harka qalleeyyii ta'uu danda'u. Harka qalleeyyii gaaf ta'an immoo namoota kanniin namoota qaama miidhamaa fakkeenyaaf nama miila lama hin qabne ija lama hin qabne yoo ta'e mana barumsaa nama geessu isa barbaachisa. Tarii transportation costiin jiraachuu danda'a. Sooranni isaa jiraachuu danda'a. Nama mana barumsaa sana fidee isa deebisuu baay'ee challenge guddaa jira waan ta'eef kanaafuu qabeenya isaan barbaachisa. Ittiinis namoota kanneen barsiisuuf dammoo meeshaalee barnootaa expensive ta'an garaagaraa bituu fi isaan barbaachisa. Kanaaf sababa economic factory kanneen irraa kan ka'e manni barnootaa namoota barattoota fayya qabeessa ta'anii fi noormaalii ta'an qofaan guutamee yeroo arginu jira jechuudha. Inni sadaffaan immoo lack of taking measure to ensure conformity of implementation of inclusive practices with policy. Inni kun isa ijoodha waannaan. Sadaffaa kana ilaala. Lack of taking measure to ensure conformities of implementation of inclusion with practice. Tarkaanfii garaagaraa mootummaan fudhachuu dhabuu isaa fakkeenyaaf mootummaan seera ni baasa. Maal jedhee baasa mootummaan qaama miidhamtoonni akkuma nama kaanii carraa hojii walqixa argachuu qabu. Mana barumsaa keessatti akka nama kaanii walqixa barachuu qabu. Ilaalchi addaa xiyyeeffannaan addaa itti kennamuu qabaa jedhee seera baasee jira. Fakkeenyaaf seera Itoophiyaa irratti bahee jira. Heera Itoophiyaa irra ni jira. Garuu beeksisni adda addaa yeroo bahu qaama guutuu kan qabu jedhee faba. Fayyaa guutuu kan qabu fayyadee ba'a. Kanaafuu beeksisoota kanneen yeroo argu mootummaan
tarkaanfii adda addaa fudhachuu dhabuun isaa inclusioniin kun yookiin immoo hammatamummaan kun akka hin jiraanneef sababa ta'eera jechuudha. Baariyarii ta'eera kunis jechuudha. Tarkaanfii fudhachuu dhabuun mootummaan jechuudha. Inni arfaffaan immoo lack of stakeholder taking responsibility in their cooperation as well as collaboration for inclusion. Fakkeenyaaf yeroo baay'ee hojii inclusionii kana keessatti yookiin hojii hammatamummaan kun akka jiraatuuf hojjetamu keessatti namoonni baay'een itti gaafatamummaa fudhachuu dhabuun isaanii fakkeenyaaf manuma barumsaa keessattis haa ta'u hawaasa keessatti yaadaan akka hammataman barbaaduu fi hojiirra oolchuun baay'ee intinidha jechuudha. Namoonni wanta kanarratti itti yaadanii hojii kiyya jedhanii hojjetan hin jiru. Kanaafuu lack of stakeholder. Inni shanaffaan immoo conservative traditional among the community members without inclusion. Conservative traditional among the community jechuun yaada hin jijjiiramne yaada boodatti hafaa ta'e. Conservative maal jennaan conservative jechuun yaada fakkeenyaaf ilaalcha hawaasni qabate fakkeenyaaf hawaasni dubartoota fakkeenya keessattuu dubartoonni illee vulnerable groupidha. Dubartoonni barattee eessan geettu jedhee hawaasa yaadutu jira jechuudha. Dubartoonni baatee hojii adda addaa irratti hojii dhiirri irratti hirmaatu irratti hirmaachuu hin dandeessu. Kun hojiin kun kan dhiiraati. Hojiin dubartoota akkana jedhanii traditional yookiin conservative yaada xibqii ta'e yookiin immoo hin jijjiiramne hawaasa keessatti argamu kunillee inclusioniidhaaf baariyarii guddaadha jechuudha. Inni ja'affaan immoo lack of knowledge and skill among teachers regarding inclusive education. Fakkeenyaaf barsiisonni iskiilii fakkeenyaaf barsiisota saayil laanguujii beekan barbaachisa. Barattoota maal ta'aniif? Barattoota diif ta'aniif gurri lachuu hin dhageenyeef jechuudha. Akkasumas barattoota ija lachuu hin qabneef ogeessi barsiisaan bireelii barsiisuu danda'u. Bireelii akkaataa irraa barachuu danda'anii fi akkaataa itti irraa dubbisuu danda'an barsiisaan barsiisuu jiraachuu danda'u qaba. Garuu biyya keenya keessatti yoo ilaallu hanqinni kunniin baay'ee mul'ata jechuudha. Barsiisonni dandeettii bireelii qabanii fi akkasumas saayil laanguujii qaban muraasa. Even mana barumsaa itti baratan hedduu keessatti wantoonni akkasii ni jira hin jiru. Kun immoo barattoonni qaama miidhamaa ta'an keessattuu warri ija lamaa fi gurra lamaan hin dhageenye deemanii iddoo tokkotti akka hin baranneef sababa guddaa ta'a. Kun maal irratti dhiibbaa fida jechuudha. Inclusioniin akka hin jiraanne irratti dhiibbaa fida jechuudha. Inni torbaffaan immoo rigid curriculum teaching method and examination system that do not consider students with diverse needs and ability differences. Rigid curriculum yeroo baay'ee Ministry of Education irraallee ba'uu ni jira. Fakkeenyaaf barattoonni qaama miidhamaa ta'anii maal ta'uu qabu kan jedhe jechuudha. Dipaartimentii akkanaa seenuu hin qaban jedheefa rigid curriculum jiraachuu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf barattoonni qaama miidhamaa ta'anii fedhii isaaniitii fi dandeettii isaanii wajjin wanta deemu osoo barachuu barbaadan ta'e wanta sana immoo curriculum inni dhoorga osoo ta'e kanaafuu barnoota addaan kutuutu dhufa drop out jiraata jechuudha. Kun immoo inclusioniin akka hin jiraanne taasisaadha jechuudha. Fragile democratic institution that could not promote inclusion. Institution dhaabbatoota dimokiraasii hin eegne tokko fakkeenyaaf akka inclusioniin kun hin jiraanne taasisuu jechuudha. Inadequate resources and inaccessibility of social and physical environment. Laala inadequate resource. Resourcein dhabamu. Resource hojiin barsiisota iskiilii qaama miidhamtoota barsiisan qaban dhabamuu isaa akkasumas meeshaa warroonni qaama miidhamtoonni irraa baratan kan akka bireelii meeshaalee adda addaa ni jiru wiilcharii iddoo iddootti socho'anii ittiin baratan meeshaalee adda addaa irratti reesoorsii barbaachisan reesoorsiin kunniin dhabamuu fi akkasumas inaccessibility of social and physical environment. Fakkeenyaaf qara isinii kaaseera. Environmentiin sun isaan akka keessa socho'aniif mijataa yoo hin taane iyyuu fakkeenyaaf namni ija lama hin qabnee fi miila lama hin qabne environmentii akka inni keessa adeemuuf mijataa hin taane yoo ta'e iyyuu mana barumsaa sanatti yookiin yuunivarsiitii sana keessatti hirmaatee barachuu hin danda'u. Kun immoo inclusioniin akka hin jiraanne taasisa. Inni biraa immoo large class size that makes teachers and stakeholders meet students diversity. Even baay'inni barattoota qaama miidhamtoota hedduu yoo ta'e iyyuu inclusioniin akka hin jiraanne irratti dhiibbaa guddaa fida. Sababbiin isaa large class size kana barsiisonni iskiilii addaa qaban yookiin iskiilii qaama miidhamtoota barsiisuu qaban kun muraasa ta'uu danda'ani. Kanaafuu baay'inni barattoota qaama miidhamtoota mana barumsaa tokko keessa yookiin iddoo tokko ni jiraatu yoo ta'e hanqinni reesoorsii kan inni jiraachuu waan danda'uuf inclusioniidhaaf maal ta'uu danda'a? Gufuu ta'uu danda'a jechuudha. Globalization and the free market policy that make students engage in fears or violence, competition, individualism and individual excellence. Fakkeenyaaf globalizationii fi
Adunyummaa fi firii maarkeetii poolisiin illee dhiibbaa qabaachaa. Firii maarkeetii poolisiin akkamitti dhiibbaa qaba? Fakkeenyaaf qaama miidhamtoonni inkaamii adda addaa qabaatan jiraachuu danda'u yookiin immoo qabeenya qabaniin hamma qabaniin gabaa keessatti akka barbaadanitti akti gochuu dhabuu danda'u firii maarkeetii yoo ta'u. Fakkeenyaaf meeshaa tokko bitachuu barbaadan piraayisiin qaama miidhamtootaaf jedhamee adda bahamee yookiin immoo mootummaarraa sabsaayidii wayii yoo hin jiraanneefaa qaama miidhamtoonni kun rakkoo garagaraatiif saaxilamuu danda'u jechuudha. Inni 12ffaan using inclusive models that may be imported from other countries. Even inclusive models biyyoota biroo irraa fudhachuun baay'ee inclusionii kennaaf bareeda. Fakkeenyaaf models inclusive models fakkeenyaaf biyyi akkana jettee itti amantu jira. Fakkeenyaaf namoonni qaama miidhamtoonni ta'an hojjechuu hin qabanii, barachuus hin qabanii, dhaabbanni isaan gargaaru addumatti ijaaramee fi namoonni qaama miidhamtoota ta'an achi keessatti jiraachuudhaan achi keessatti gargaaramuudhaan jireenyuma qofaaf achi keessa akka jiraatan iddootti biyyoonni itti taasisan ni jiru. Kanaafuu moodeelsii akkanii sanii biyya alaatii fudhannee gara biyya keessatti yoo seensifnu inkluushinii fi sababa ta'a. Fakkeenyaaf biyyi keenya moodeelii akkasii sanii fudhattee odoo namoota qaama miidhamtootaaf iddoo addaa ijaartee soorata qofa iddoo mana barumsaa addatti ijaaraniif yookiin iddoo gargaarsaa addaa godhanii fi achi keessa akka jiraatan oduu taasisanii inkluushiniin ni jiraata ree hammatamummaan hin jiraatu. Kanaafuu moodeelsii biyya alaa yookiin biyyoota biroo irraa fudhachuunis inkluushiniidhaaf baariyarii ta'uu danda'a jechuudha. This is the end of chapter 2. I hope you like my video, my explanation, because I was taking local examples, exam-based examples. Kuni dhuma chapterii lammaffaadha. Inkluushinii jechuudha. Chapterii lammaffaa paartii lammaffaa kanaan isinii xumuree jira. Viidiyoon tokko dura jira waan ta'eef viidiyoo sanis daawwattanii jirtu jedheen abdadha. Viidiyoo kana hanga ammaatti ilaalaa jirtan yoo ta'e viidiyicha baay'ee jaalattanii jirtanii. Kanaafuu viidiyoon baay'een afaan Oromootiin hojjetamaa hin jiru yoo argitanii jirtan ta'e. Kanaafuu afaan Oromootiin akkanatti bareechee akka isiniif hojjedhuuf anillee akkan jajjabaadhuuf comment, subscribe, like, copy link namoota baay'ee bira akka ga'uuf immoo copy link gochuus hin dagatina. Paartii irratti isinii hojjetamu akka hojjetamu barbaadan yoo jiraate immoo akkasumas paartiin ani irra darbee tasa konseptiin hambise yoo jiraate comment irratti naaf ibsaa. Immediately viidiyoo sana isinii hojjedhee short viidiyoo illee haa ta'u isiniif dhiyeessuudhaaf full potentialiin qaba jedhee isiniif ibsuun barbaada. Kanaaf viidiyoo kana subscribe, like, share and copy link gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Haga chapter 3dhaan walitti deebinutti galatoomaa. Chapter 3 yeroo dhiyeenya kanatti immoo isinii hojjedhee isiniinaaf upload nan godha waan ta'eef hordofaa. Share, subscribe, like gochuun immoo akka isin biraa nafni anas na jajjabeessaa isiniin jedha. Galatoomaa.